Mee laal laal kiyyaa cirfaa kana, mee laalaa waan inni jiru dhaggeeffadhaa. Mee kaa buttaa kana mee jiiboo qote jiime yaa badaa makaraja. Miila abbichuu ka cinaa tokkootu irra gatii qabaa jechuudha. Girrisaa kana guutuu fi tigalee hogganoota girrisaa kana walaa miidiyaa girrisaa neetworkii osoo walii qabanii guutuu si walii cafallaqanii miila abbichuu kanaatu irra gatii qaba, wallahi wallahi. Miila abbichuu kana tokkichaan kun yoo miidhame Oromoon irra miidhamti jechuudha. An jala mureetiin isinii hima. Osoo Abiyyi Ahmad aangorraa ka'ee isaa wajjin dhabamee biyyee ta'a malee Abiyyi Ahmad jalaa garan galu. Edaa kiyyaan boyfriend isinii ta'e duuba tana maa nuti adda nuun baasinaa? Nuti qabsutti hin jirru, nuti jaalala gurbaa kanaatiin nu jiraa, maaliif nuun hin jenne durumaanuu? Hay, jaartumaa jaarsi jala badaa, jaartumaatu yoo inni biyya gadhiisee deemes jaarsi jala badaa. Tana maa duraa nutti hin himinaa yaa makarajaa kiftaaf ante qafoo kaabuttaa. Abiyyi Ahmadii wajji yooniin dhabameen irra ifi gammada malee waan akkanaa tan deeggaree ifittiin qaanfadhaa talkaashaa. Yooniin Abiyyi wajji daaraa ta'ee Abiyyi hanga dhumatti isaa wajjiin dhukkee taa'ee facaafama malee, wallaahi billaahi tanneen hin deeggaru. Osoo aangoo qabatanii yoo Abiyyichi kaasanii biyya Abiyyi galuttiin yoo Abiyyichi keessa jiraate isaa wajjiin jiraadha. Yoo inni biyya sanirraa deeme isaa wajjiin deema malee, wallaahi talkaashaa tana gad deebi'ee sadarkaa polotikaan sadarkaa tanarra dhufnee horofa keessa gad deebinee horofaa wajji horofa laaqan. Si gala? Wallaahi wallaahi Abiyyi Ahmad hanga dhumatti, hanga lubbuun tiyyatun na baatutti isaa wajjiin loleetiin jiraadha malee abad girrisaa wajjiin numan jiraadhu. Qaaniidhaa mi boonarraa rabbi sodaadhu. Qaanii miinarraa salphinaa bara. Jecha girlfriendiin boyfriendiidhaan jettu keessaa yaa lubbuu kiyya, yoo ati duutee biyyee taatee osoo wajjin du'ee biyyee ta'a malee si jalaa garan galuun jecha gartee girlfriendiin boyfriendiidhaan jettu malee jecha gartee nama siyaasaatiin jaanii miti. Hiigaa girlfriend Abiyyi Ahmad qafoo. Biyya saniif miila abbichuu ka cinaa tokkootu irra gatii qabaa jechuudha. Duuba ree akkas taanaan isin ree girlfriend Abiyyiiti malee isin deeggartoota Abiyyiiti miti ree. Hay nuti yoo inni dhabame jala dhabamna ta'ettu bar girlfriendumaatu boyfriend isii jala bada malee nuti bar deeggartuu isin seene. Edaa isin hundinuu edaa girlfriend Abiyyiiti, edaa tanaaf Facebooka isaa jala hoo Facebooka isaa harkatti gad darban, edaa Abiyyuma arganii jaalallee kiyya, qoonjoo kiyya, maarree kiyya.